ibsa anatu mas'uulummaa irraa fudhata. Hin booyinaa hin cinqaminaa maraatinaa samiillee hin tuqina. Qallaaliidha jechuudha. Yoo waan takka harkaan qabaanne ammoo kijiba propagaandaa osoo waan feetan gootanii jara addaan deebisuu hin dandeessan. Addaan dhaabuu hin dandeessan. Gatii kanaafi wanti isin harka jiru yoo jiraate qabatamatti natti ergaa anatu qabatama isinii godha. Qabatamatti natti Samira. Oye. Salaam alaikum. Walaikum salam. Maa gurraacha eegoo hinde? Bani mee kaameeraa bani heerumteertamoo wandalaatte. Inni heerumna ginna biraa gurraachise Ahmed. Na argaa hin jirtu ammaati. Wallahi argaa hin jiru. Miskiin jedhe wallahi. Bakka viidiyoo tuqimee viidiyoo banadhu. Inuma hin jiru bar. Hin jirta viidiyoo mabani cal jedhii mul'atta. Viidiyoo banadhu. Screenshot godheen fidee manxasa booda yoo qay boyee kee yookiin hin jiru barri wallahi gurraacha akkamittiin argaan. Bismillah. Okay, kensaa gabbuu yoo si deebisa kalas. Okay. Oh, egaa si deebisa. Taabii godha, koppiliinkii godha. Bareedu qo'a isin galchaa hundi keessanuu iyyuu yaada keessanii kennattanii isin galchaa. Koppiliinkii taabii godha. Mee qo'a isin galchaa hunduma keessanuu isin galchaa. Har'a sagantaa marii qabna guyyaa boqonnaati. Yeroo qabna waan ta'eef rakkoon takkallee hin jiru. Amma deebiteerta mee laal? Amma deebi'ee laal. Viidiyoon as bahi qaba. Wayyaa. Bahi malee bahuun barbaachisaadha bar. Haay Ahmed. As bahi achumaan waan haasofna wajjin haasofna. As bahi taap iskiriimii godha warra jala jirtanillee ol isin galchina har'a guyyaa addaati. Samira akkamii ati naguma? Salaam alaikum. Wa alaikum assalaam. Waana naasaa ture dhaggeeffatteerta? Dhaggeeffadhe wallahi kan Baltazar kan irraa deddeebi'ee dubbadhu ishee. Ka Baltazar san argite ati heerumteerta abbaa warraa qabda? Hin qabu argaa. Hagammaan heerumne? Min cufadha viidiyoo soorii. Maali kaa nama si dhufe moo? Miti natti tolu wallahi viidiyoon. Nama waraaban yeroo Oromoo kun sodaadhaan. Yaa mee maal jedhaa taree waan amma naasaa jiru kanarratti maaltu si dhaga'ama? Isa waa'ee wal jaarsaaf jaartii kanarratti bareechi jabeessisii cuma eerumuudhaaf sodaanneetu jirraa barra. Suma jarree wal irratti dardaranii jana kana fa'i. Yaa ati hoo janaa jirta moo gammaasitti kopha makee jirta waa jalaan tikettiyoonni jedhan kana jammarte moo? Jammaree jannaa ta'uu dinnaa dhiisee taa'e maaliif Baltazar wayii ta'ee naani. Asoo. Garuu badhe maa walitti hiitan malee si biran geennee miree akasilaa gurbichi. Lakki silkii dhumaanii. Ka silkii sun bareeda of eeggannoo si barbaachisa beektaa amma namni zamana kana Baltazar ta'eera manni Baltazariin taana jedhee waa baay'ee dalagamaa jira. Wallaahi sanuma sodaanneeti dhiisee taa'e kakunoo. Gorsa tokko naa kenname garuu jaalallee irraa na qabee inni akkas ta'e maal godhu. Nurraa si qabe? Isuma maksii jedhe kanarraa. Kaminni Baltazar immoo? Miti kan akkuma akka sanaa ta'e Baltazar sana ta'e warra na qabee faayidaa hin qabu siin jedheeti. Asoo yaa. Of eeggannoo barbaachisa beektaa rakkoodha zamana kana keessa uummanni homaa garaa walii laafuu dhiisee namni beekta. Wallaahi. Kanaaf warri gara fuulduraatitti carraa keessan mokkorachuu deemtan kun of eeggannoo nama barbaachisa. Of eeggachuu qabdanii dogoggora akkasii carraa namaa miidha beektaa hamilee nama balleessa. Galatoomii wallahi yaadate irraa dubbachuu keetiif ishee Ahmed sirraa bareeda baay'ee osoo deddeebite irraa dubbatte maal qaba sin jajjabeessaa bara. Hedduu yeroo tokko inuma haasofna garuu gizee hin qabnu sa'aatii hin qabnu har'a amma guyyaan kun guyyaa dilbataati waan ta'eef nu bira beektaa boqonnaadha. Saniin gara kaanitti ani akkuma itti argitu baay'ee biiziidha yeroo kaan odeeffannoo isinii gabaasaa infoormeeshina jiru odeessa biyyattii ka alaa ka keessaa waan haarawaa guyyaarraa isin biraan ga'a sagantaa akkana ajandaa akkana kana gaafuma namni likkii tarufaa dhufee waan jiru dhoosee deema malee baay'ee waan akkanarraa naasa'u. Baddaa baalee. Garuu baay'ee si ajaa'ibsiifadha dhugaa rabbii baay'ee waan baay'ee gorsa kennitaa. Yoo kana fee waa ijoolleen biyya faranjii dhaqu irratti bishaanitti of hin fixnaamnaam jettee gorsa kenniteerraa iddoo tokko yeroo kullanii dhaabjiin gaaf tokko kennitu gorsi dhaggeeffadhee ture dhugaa. Yaa. Waan akkasii gorsa akkasii ka uummata gorsuun barbaachisaadha beektaa.
namni garii noma jiraniin dhugaas namni ammoo kamallaqaaf jecha nama sobu jira dallaala jira waan of eeggatamuu qabuudha beete. Kasi galatoomichi jara kanarraa yaada fuudhee galatoomi. Ayyee bayyaa ta'e galatoomi. Baddaa baaleessitu dursana fakkaate warri jala jirtan taap godha isin galchinaamee nama biraa gaseensifnu. Itti fufimee baddaa baalee jirta minuuti irraa bayi. Eshi. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Nagaa akkam Ahmad? Nagaa akkamiin? Nagaa gaarii walla. So reefu haasaa jirtu sitti ol seenee argee ture. Waa'ee maali? Waa'ee jechuun ajandaa amma deddeemaa jiru kana beekta. Kan baanta ajandaan baay'ee jira beekta. Jechuun ajandaa waa'ee ibsaa fi maakiin minaamin jechuu kee dhageeti qosi biroo na baate. Isarratti mee yaada akkamii qabda? Amma namni baay'een beekta maayikii fi ibsaa gidduutti viidiyoo qabnaa maal jedhaa jiranii. Dhage waan siin jedhu eessumo. Sagaleen kee bateera hin dhagahu. Sagaleen kee hin dhagahu. Magartuu itti fufeeti magartuu torkii isaatti rakkoo. An dubbadhu? Dubbadhu ati amma inni hin dhagahamu sagaleen isaa. Haya waan maakii rabaa maal jechuun barbaade maakii jechuun maakiin nama arrabsitee feemasa hin taane maakiin nama gartee miitee feemasa hin taane maakiin jaalala uummata onnee qabdu ibsu irraa feemasa kataate lamaffaa viidiyoo naa ergaa jetteen isaanuu dubbii isaanii jalan deemin tuffadhu itti dhiisi namni tokko dhugaasisee dinqisiifachuun malakka waan jirtutti. Waan hin jirre beektaa waan namni. Yaa maaliif ani waan akkasii kaasa beektaa ama namootuma propaganda oofan kanaayyuu yoo dhugaa waa harka jiraatan haa ergu. Yoo waa harka hin jiraanne ammoo nama jaalala walii qabu wal jaalate jidduu seenanii waan hin taane haasaa burcuu akkas tun harka jira maal tun harka jira nuti yoo wanni akkasii qabatamaan jiraate annatti haa ergu. Uummata ittiin baasu miidiyaa irratti poostiin godhu ibsaa wajjin laallee wanti dhugaadha kalaas dhumate. Kana malee amma jibbaa biraatiif yookaan hinaaffaadhaaf godhan kana dhaabuu barbaada beektaa wanti waan akkanaa sireesii godhee haasa'uuf dubbiin jaalala ammoo dhugaa barbaaddi. Maayikiin Oromoon feemasummaa isii waan isiin uummata isii jaalattuuf isii jaalatee isii dinqisiifate qabsoo Oromoo irratti isiin kafeemasii taate malee nama arrabsitee yookaan miidiyaa irra teettee waan baalagee hojjetteetii miti. Uummata kanaa qabsooftee qabsoo isiin uummata kana jaalale isiin uummata kanaa gooteef uummanni isii jaalate malee. Waan biraa waan amma har'a namoonni tokko haasaan kana hin agarre nuti hin beeynus. Ani waan kana dhibbaan dhibbatti waan ofitti amantummaa qabuuf namni dhiirummaa qabu ofitti amantummaa qabu. Viidiyoo sanatti haa ergu an viidiyoo ofii kiyyaa ilaala yoo viidiyoon isii dhugaa ta'e kana mucaa wajjin laallee waan isaan barbaadan san hin guunnaafi jechuu namoota san. Kanaaf mallaqa birrii 50,000 Itoophiyaa hin galchaafan abbaa fedhe yoo ta'e. Viidiyoo qophichaa hafidu yoo propaganda olola taate ololli sila ololuma ololli guruu bu'aan qabu beektaa photoshoppii godhuunis hin danda'amu. Photoshoppii illee bareechidee beeyna beektaa. Kanaaf jecha waan qabatamaa yoo harka namaa jiraate haa gadi dhufan laakiin ammoo jaalala namaa gidduu seenanii waan tokko busheessuudhaaf guyyaa kana viidiyoo ebaluutti harka jira viidiyoo ebaluutti harka jira ol baasa as baasinatti as kennu kunoo mallaqaan si garataa jira birriyyuu si kenne. Firaadiste barmucoo nuti fattee firaadiste amantii fi qabdu. Amma bar likkii dabarsanii maaliif beektaa waan miidiyaa kanarraa maaliif dubbaddan uummata Oromoo kanatu bakka eegee kanaan hafu uummanni Oromoo. Ijoolleen guddaan dabbaa wayii viidiyoo waan akkanaa kana dhufnaan marti isaa garas deemu man. Kanaaf waan kana dhaabuudhaaf qabatamatti waan si harka jiru as kennii jettaan abbaa harka qabu. Uummanni maaliif barbaadu? Nama akkanaa kanatti as kenni waan ati barbaadduun dhumata. Bakka ajandaan kun akkasii cufama jechuudha. Gaafa kaanii naggaatee ta'ee ittiin foloo yookaan ittiin feemmasuudhaaf viidiyoo isiitti harka jira. Kijiba akkanaa kana dhaabuun barbaachisaadha beekte. Isaan maaliif maakii wajji waraabamanii poostii ta'uu sanuufuu sila bahii kafaluu qabaniiru maakii ooroo jechuun
intala nafxanyaa miila tokko waan abii dadhabee daleedeer mucoon xiqqoo namata diddamin geessisan jechuu. Anis jara lameen kana inumaa qubna gara gootee maal siin deebisiniif qabaannaan gabbaasu dhabnaan caalti. Ani maal siin deebifne ana mallee gaafii dhiyeesse. Warri dibba mucaa yoo qabaatte fakkeenya namoonni tokko. Ahmad. Ni torkii keessatti badee bar. Ni torkii amosin na baase. Naay sagaleen keen dhagaamu dubbadhu siin jechaa ture gasi buuse bakka. Waan siin jedhu dhageetta Ahmad. Nama na waan takka hin jiru. Waan takka waan amma haasaan kana jechuu. Wallahi wanni takka hin jiru. Kijiba dhiisi mee anuma siin jedhe ajandaa kana cufi uummanni ajandaa kana barbaada hin dubbatiin anuma siin jedhe Ahmad cufi beekaan callisee ilaalaa jira namu ajandaa kana irraa achitti hin deebiin. Kijiban nama. Takka saabar guyyaa takkatti san waan natti dhagaaneen dubbata. Bakka dhiisi amma baay'ee cufi waan akkana yaada namatti dhagaye. Yaada irratti nama kennachiisin siin jedhu dhiisi cufi anuma siin jedhe dhiisi asumatti dhaabe. Yaadumaa nama irratti hin kennachiisin. Asbiraan dabartiin wallahi azim asbiraan dabartiin obboleessoo isin beektu malee Ahmad waatu duuba jira dhiise. Wanni takka alan jiranii beekaani nama duubaan itti akkas godhaa jira wanni takka mittiin alaan qabdu ajandaa kana asuma dhaabe anuma siin jedhe yaadallee irratti nama kennachiisin. Irrattuu nama kennachiisin kun osaa kanarraa qabde wallahi azim dhiise. Kijiba feeki osoo jiraate namni arraan gaa jettee hidhaate namni akkanatti akka diinaatitti hoggaa sadiitti duula. Osoo wanni sun jiraate arraan gaa jettee hidha. Anuyyuu wannummaa nama waan kana kaaseef beeyta. Bakka ta'u. Osoo waa harka jiraatan. Dhiisa anuma siin jedhe. Silumaayyuu osoo waa harka jiraatan. Waa harka akka. Bakka dhiisi ajandaa kana cufu. Kanaafuu ajandaa nama tokko irratti hin kennachiisin. Baama kana asuma cufi obboleessoo asuma cufi ittuu nama takka yaadan kenne. Yaada namatti irratti hin kennachiisin obboleessoo maal taateeti. Nagaa. Dhiisi. Kijiba nama na kun feeka waan dalagamaa jiru beekatu miidiyaa kanarra jirtu waan jarri kun deemtuuf namni dhugaadhaaf yaadu tokko yoo gallaalee dubbii jaraarraa hubatee argaa uummata hinaaffatu itti jira. Dhaabaa wanti akkanaa sanarraan deemu waa'ee makkii fi ibsishaa waan jiru kaleessa galgala dubbatee jiraatu kan jirre dhiisii osoo jiraatu waan fidanii jiru jedhee jira. Viidiyoo ibsaan waan sallaalee haasaa osoo jiraate iyyuu wanni fiddan hin jiru jedhee jira waan ta'eef bakka dhaabaa haasaa isaa sallaalee jennaani wanti uummata hoolota qishoona dhageeffadhu. Na dhagaye uummata hoolota jechuudha zabana ammaa kana keessatti viidiyoo asii oofan googilii keessatti ilaaluu dandeessa. Zabana namni hundinuu naqa'e zabana googiliin hojjetaa jiru keessaa makiin ammoo nama afaan safuutiin iyyuu nama arrabsuu miti yoo dhugaa dubbattu. Mee afaanuma safuu wantuma tokkotti isin ittiin nama arrabsitu tokkocha fidaa. Wallaahi nama arrabsitu. Arrabni isiitu iyyuu warqiidha mucattii yoo asiin jettu yoo asii deebistu akka warqii deddeebiste isii galee. Amma kun dhiira himatee maqummaaf dhiira akka dubartiitittuu dubbii akka dubartiittuu hin danda'u. Uummata hoolota kana faana deemtanii dubbii jaraa deebisuu jechuun ajandaa jaraa banuu fi beekamtii jaraa kennuu jechuudha. Waa'ee makiis asumatti waa'ee ibsishaa hundayyuu dhiisa. Assalamualaikum. Hoolonni hafiidu dhiisa gaafa dadhabne ofumaa jalaa hafti. Kanaafiyyuu waa'ee makiillee waa'ee ibsishaallee dhaabbachuu dhiisa. Atillee viidiyoo bitaa maalii godhaa viidiyoo kamaalii bitan kanneen hoolota osoo qabaatanii daqiiqaa takkaaf uummata icciitii qabachuu hin dandeenye barkun osoo viidiyoo qabaatanii yuqaata baasanii kijibdoota uummata icciitii qabachuu hin dandeenye osoo viidiyoo qabaatan taate daqiiqaa takkaaf uummata bira qabuu hin dandeenyedha. Osoo qabaatanii daqiiqaa takkaaf hin qabatanii riyabar osoo qabaatanii qaata gabbaasanii uummata daqiiqaa takkaaf icciitii qabachuun isaan bira hin jirre bar uummata horii. Wama dhabanii akkataa jiran malee osoo qabaatanii sakandii takkaaf uummata qabatee ta'a. Yaada gabaabaa qabnaa caalaa asumatti waa'ee makiis waa'ee siyaas sumadhaa fi amaanaa sitaa ta'u. Waa'een baarbaarfannaa Ahmad dhageeffadhu waan rabbi na jala haasinaa kaafaaxeentu waan. Waa'ee makiif waa'ee ibsishaadhaa bi Ahmad Culullee asumatti dhaabi baadaraa sitaa ta'u amaanaa rabbi. Viidiyoon asii ani dhaamna bakka geessineerra bara nama waan dubbadhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Ahmad dhageeffadhu waan rabbi ol qabe namni qaqqabu hin danda'u. Indoon makiin osoo dhibbaatama qabaattee nuti jaalala dura qabnuufi maqabnaa jechuudha. Makii jechuudha nuti eenyu oli jaalanna jechuudha. Haa ba'u garuu wanni kun kijiba waan ta'eef osoo qabaattee qaata miidiyaan baxaabbatamanii biriin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu waan akkanaa keessaa bahe okay. Maali waan birrii waan akkasii dhiisu gaa rabbi safuudha wallaahi. Namni akkanumaan maqaa nama balleessa deeme jechuudha.
Umman hoolayin inshallah jiran harkabay wa margaata waan ta'eef makiinoti yoom ma ceen jaalan walla jaalal dura si qabnu imaka in osoo gabbay ja arginallee in jaalanna jechuudha. Waggaa dhibban waa jiraatan jara lachuu ibsaa fi makiinillee machee waluma fuudhan jechuudha. Maaliif ijoollee lamaan kun warra walirraa deemu garuu uummata hinaaffaan inshallah surree irra kokkote kennin jechuudha. Kanaaf deebiin deebisi dhugaa rabbii. Kanuma jechuu barbaada wali qabdee nu raggatta jechuudha amadi si agayee jira. Yaa bareeda ati heerumteerta takkitti. Heerumeen suraane. Afiidoon si baaba. Viidiyoo as ba'i. Heerumeeru. Maali jira dukkanne kana? Dukkana keessa jiraane. Mul'attu olsiisi kaameeraa. Okay. Qoy gaafii takka si gaafadhaa qoy. Viidiyoon as ba'i gaa viidiyoon as ba'i na gaafadhu viidiyoon as ba'i gaafii as gaafadhe deebisi dura. Nama heerumee fi nama heerume.